Nagaan Waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa ta'u akkam jirtu. Egaa akkuma beekamu gidduu kana namni Waaqayyoo Raajiin Masarat albeema faarfannaa albeema guutuu mata dureen isaa Yerusaalem jedhu hojjetanii nu biraan ga'uun isaanii beekamaadha. Faarfannaan sun dhugaadhumatti sagalee Waaqayyooti, ergaa macaafa qulqulluuti. Egaa garuu immoo dhimma faarfannaa albeema isaaniitiin wal qabatee namoonni baay'een yeroo isaanitti miidiyaa isaanii irratti yaada garaa garaa kennan argaa jirra. Keessumatti namoonni tokko tokko sagalee isaaniirraa maal qabdu ergaa isaadha malee jedhanii yeroo isaanitti ergaan faarfannaa isaanii gaarii akka ta'e mormanii yookaan immoo waa'ee isaa dubbatan ni argina. Namoonni kan biraan immoo ergaan isaanii qofaan ga'aa miti, sagaleen isaanii fi akkaataan yeedaloo isaanii muuziqaa wajjin wal fudhatee bareedaa miti waanta ta'eef akkaataa kanaan muuziqaan afaan Oromoo hojjetamuu hin qabu jedhanii yeroo isaan yaada isaanii itti kaasan argaa jirra jechuudha. Egaa isin maal jettume? Dhugaadhumatti wanti kun wanta baay'ee itti yaadamuu qabuu fi wanta baay'ee irratti hojjetamuu qabudha jechuudha yeroo teenyee ilaallu. Egaa wal taajjabuuf deemuun keenya hin oolu. Hin dubbatinaa jettanii kunoo jaartiin marqaa nyaattee fixxee jedhanii namichi. Egaa faarfannaaf muuziqaan safartuu madaallii hafuuraa yookaan immoo spiritual view, madaallii technical view, madaallii aartii yookaan immoo artistic viewdhaan hin ilaalamu taanaan akkasumaan namni hundumtuu faarfataa fi faarfattuu ta'uuf deemaa jechuudha. Kana jechuun immoo barnoota faarfannaa barachuun hin barbaachisu, kennaa isaa qabaachuunis hin barbaachisu, sagaleedhaaf vookaalii shaakaluu qindeessuunis hin barbaachisu akka jechuuti. Namoonni hundumtuu faarfannaa baasuu fi faarfataaf yookaan immoo faarfattuu ta'uu akka danda'an jechuuti. Kun walumaa galatti osoo kennaa isaa hin qabaatiin, osoo wantoota garaa garaa hin shaakaliin jechuudha. Ilaalchi kun qulqullina muuziqaa fi faarfannaa afaan Oromoo irratti kufaatii fi komii guddaa fiduuf akka deemu hin dagatinaa. Sadarkaa faarfattoonnii fi faarfannaan afaan Oromoo irra jiruu fi garamitti akka deemaa jiru ilaalaa deemuunis gaariidha. Kanaan ala dhaloota boodarraan dhufaa jiruufis rakkoo guddaa fiduuf akka deemu quba qabaachuun gaariidha jechuudha. Kanaan alatti namni hundumtuu boojjitoo fudhatee marqaa marquuf gara lagaatti akka yaa'u walumaan ilaaluuf deemnaa jechuudha, yookaan immoo wanta deemaa dhufu akkasumatti teenye ilaallataanaan kana caalaa wanta ta'u ilaalla jechuudha. Warri kaan immoo ijoolleen sooressaa dhurungachuun akkuma kanatti itti hafufuu jenna. Ijoollee hiyyeessaa immoo arrabsoo fi qeequun ifachuun irratti duuluun akkuma kanatti ittuma hafufuu jenna. Egaa dhugaadhumatti namoonni baay'een sababuma namni birrii qabuuf, sababuma namni beekamtii qabuuf wanta dogoggora ta'e tokko dogoggora jechuu dadhabanii yeroo isaan itti jajantu jira. Maal jirana? Maal taatani? Amma utuu namni faarfataa ta'e tokko, namni hiyyeessa homaa hin qabne tokko faarfannaa akka kanatti hojjete akkaataa kamiin akkatti duulamu argitaniittu? Dhugaa dubbachuuf gaafa namni homaa hin qabne waa hojjetu asiin itti duulama. Gaafa garuu namni waa qabu tokko waa hojjetu deggeruu, tumsuu, nama bira dhaabachuutu baay'ata jechuudha. Aadaan akkasii garuu itti fufuutii hin qabu. Wanti sirrii ta'e tokko sirriidha, wanti sirrii hin taane tokko immoo sirrii miti jennee dhaabbannee dubbachuutii qabna jechuudha. Egaa kana caalaa odeessinaan odeessituu nama gootu wanta ta'eef walumaa galatti wantoota sirrachuu qaban, wantoota jijjiiramuu qaban irratti osoo hojjennee osoo jijjiirree gaariidha. Borii faarfannaa afaan Oromoofis otoo yaannee gaariidha. Sababiin isaa faarfannaa jechuun aartiidha. Aartii jechuun immoo wanta saba tokko bakka bu'uudha wanta ta'eef wanta saba kana saba bal'aa bakka bu'ee callisneedhuma sagalee Waaqayyoo ijaanne ta'e qofaaf akka barbaannetti waliin magnee bukeessinee sagalee hin taaneen hojjechuun kunis gaarii hin fakkaatu. Walumaa galatti faarfannaan nama Waaqayyoo ergaansaa gaariidha, garuu immoo waan sirrachuu qabu qaba jenna jechuudha. Galatoomaa. Kun miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu. Shalom. Eebbifamaa.